Faayyo kilooriksiin dhuga jettee kan olii gadi fiigaa jirtu dhaabi. Wulliqqi jedhiitii mana gadhiisitii bayi. Jirraa fi sabboontutti massanaakilii hin ta'in siigalee ammaanii gammachuu keessa darbee jechuudha. Wanti naasawuyyuu na jalaa baxaamii xaffayee jira beektaa? Baxaamii na jalaa xaffayee jira waan ta'eef sapiraayizii ajaa'ibaa jechuudha. Sapiraayizii ajaa'ibaa wanta ajaa'ibaa hojjateeti kan jirraanii sabboontu Dambidolloo kanaa simate haadha manaasaa jechuudha. Abeet akkam namatti tola! Akkam namatti tola! Mee viidiyoo kana ilaala. Mani kana fakkaatti maashaallah maali kun subhanallah maashaallah manni kana fakkaatti kana fakkeessan siin maal nan taari'atu biyya hojii dhaggeeni taa'in si eega ani taa'in si eega ani hojii kan jira fayyoo jira kenni na shakke fayyoo galchateetu wanni jira maashaallah tabarakallah akkam bareeda sheeqaata qayyinyaatti maqaa isheen nayin sheeqaata qayyinyaatti Dufiti dhugaa maashaallah kan bareeda abbo maashaallah subhanallah yoom bittee kana fu'a godhe kuma akkas gammaddee akka dhuftu yaa rabbii namni dhugaa rabbii gammaddee akka dhuftu namni dhugaa rabbii baay'ee tokko nama iska yaadatte kan malkiin sawa kalaliin sawa baay'ee bareeda malkiin jaalladhuudha. Egaa faayyoo jaalalaa obsa siifaa kennuu nuti omaa gochuu hin dandeenyu kan walitti isaan fide jaalalaa si immoo kassi fide birriidha kassi baase immoo jiraadha jechuudha. Yaa faayyoo jaalalaa obsa siifaa kennu mee amma maaluma jettaadha bakka amma kanaaf hin galle maaluma jetta yeroo jiraa fi sabboontuu Dambidolloo Wallagga Lixaatii ol deebitee Finfinnee keessatti mana kireessii fi mana waa fakkaatu kana kireessii fi meeshaa manaa hunda guutee soofaa waa fakkaatu kana guutee gaafa akkasitti ishee eegu deebiin kee maal ture? Koomantaroonni kee hoo eessa dhaqa? Amma koomantaroota keessanii jiru jennamoo addunyaa kanarraa dhabaman jennamee faayyoo mee waanuun jedhi koottuti. Koottuti waanuun jedhe. Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala Itiyootuub waan akkam fayyaa jirtu annagaa kooti. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana geessa isiniin jechaa warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan laayikii, sheerii, sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Asumaan kaa oduu qabadhee dhufetti isinii darba jechuudha. Oduun kiyyaa ani qabadhee dhufesi faayyoo jaalalaatii fi jirraan akka walii kanitti kan jiranii kun keessanii jirraan dhiifama gaafatee jira. Faayyoon araba deemuu dhiistee jirti hin jechaa turtan. Kun hunduu sobaa jechuudha. Kun hundi isaatiiyyuu soba. Ammas taananii jirraa fi sabboontuu Dambidolloo jireenyi isaanii waliinii jechuudha. Kanaaf jennaanii koomantaroonni yookiin immoo maatiin faayyoo jaalalaa taragaaggaa warri sabboontuu arrabsaa jirtanii akkasumas immoo nuti yaada qabnu irratti ibsachaa jirru kan nu arrabsitanii taragaaggaa suuta arraammadaa ishii suuta arraammadaa deemsa keessanii suuta godhaa isatti aansuudhaanii sabboontuu Dambidolloo baga gammadde bucheetoo burtukaanatoo dimbilaalatoo baga gammadde siin jedha. Akkasitti bakka maal siin jedha ani gammachuu keessa dhabeeti jechiin ani dubbadhu bakka na jalaa badaa jira jechuudha. Kanaaf jennaani baay'ee tokko sii gammadee baay'ee tokkoon gammade jechuudha. Atis immoo akka gammadde viidiyoo keetirraa is arginee jirra. Ammumallee gammachuun kee hanga dhumaatti siif haa ta'u. Argite haadha keetu si eebbisee abbaa keetu si eebbisee jechuudha. Maaliif jennaani maatii keetiifis wanta baay'ee goote wanta baay'ee isaanitti laffaate asirraan geessee siis immoo asirraan kasi ga'ee wanta ati laphee qulqulluudhaan jirtuuf wanta gaarii hojjettuufi jechuudha. Akkasumas immoo abbaa manaa gaarii kana jirra akkuma maqaasaa abbaa manaa gaarii kana
kan gochaa sitti agarsiisu kasiif kenne kanaa uumaa kee rabbii kee galateeffadhu. Faayyoo qixxilli jedhi ka homaa sii gochuu hin dandeenyu yaa faayyoo. Obsa siifaa kennu homaa siin hin jennu obsa siifaa kennu obsa siifaa kennu homaa gochuu hin danda'amu. Egaa jirraa fi sabboontuni haala saniin fataa zanaa jechaa jiru jechuudha. Jirraanis kaa sabboontuu Dambidoolloo mana qabee fi meeshaa manaa hunda guutee siree yookiin immoo algaa irra ciisanii irra dimlaayitii hafee isayyuu immoo loof ishii jettu kennee fi haala saniin ija ishii shaffanee jechuudha. Ani yeroo tokko abjuu natti fakkaata beektaa abjuu keessa jira moo dhuguma jirraatu akkana godhee jedheeni baay'ee ilaala baqa. Sabboontuun baay'ee dinqisiifattee jechuudha jirraayi. Wanna akkanaa kana eessaa argite akkaatti naaf goote jettee gaafa isheen itti dubbattu yuutuub irraa afaan ilaalaa. Kunan biyya alaati jettee baqa baay'ee tokko dinqisiifatte jechuudha sabboontuun. Baay'ee tokko dinqisiifatte jirraanis kaa ani wanta si jaaladhuu fi wanta si kabajuu fi wanta haadha manaa koo haadha ijoollee koo ta'uuf jirtuu fi kana hundayyuu sappiraayisii akkanaa kan garaa nama laaffissu kan garaa nama shaashambaa godhu kana siif qopheesse malee ani faayyoodhaaf guyyaa takka wanta akkanaa godhee hin beeku jedheeti kaa'aa jirraan. Kasabboontuudha deebisee ani baay'ee tokkoon gammadee jechuudha. Baay'ee tokkoon gammadee baqa abbaan manaa akkanaa argamuun isaa baay'ee tokko na gammachiisa. Faayyoon immoo isa kana viidiyoo kana yeroo argitu kilooriksiin dhugaa of affannisaa lubbuu koon baasa jetteeti kaa jedhani kan isheen olii gadi fiffiigaa jirtu. Kanaaf yaa faayyoo lubbuu keessin baasiniitii kilooriksii hin dhuginii wanti uffataanu miicamu meeshaadhaanuu dhiqamu hin jiru waan ta'eefi kilooriksii hin dhuginiitii ati gara araba keetti wulliqqi jedhiiti bahi ishee wulliqqi jedhiitii gadhiisitii mana isaanii keessa fataa zanaa jedhanii haa jiraatan. Kanaaf jennaanii yaa faayyoo jaalalaa faayyoo jaalalaatu miti maqaan kee wulliqqi jedhi keessaa bahi tole. Kanaaf jennaanii jirraa sappiraayisii ajaa'ibaa kana sabboontuu Dambidoollootiif godhee sinaarsinii sin gubin ishii dursasii situ dhufe malee inni si jaalatee hin dhufne jechuudha. Osoo inni si jaalatee dhufeeti silaa wanta kana sirratti hidha deebsisuu jechuudha. Kanaaf hordoftoota koo dhaqaatii faayyoodhaanii taragaagga'ii bishaan qorraa dhugii taragaagga'iitii bishaan qorraa dhugi jedhaan baay'ee tokko nama gammachiisa baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Haalli jiraan ittiin sabboontuu Dambidoolloo haadha manaasaa simate. Kanaaf jennaani obsa siifaa kennu faayyoo nuti homaa hin jennu wanta biraa homaa hin jennu obsa siifaa kennu dagataa siifaa yaaduu silayyuu jirraa si harkaa bahee jira dagataa isaa siifaa yaadu malee homaa hin jennu.